warri koomenti dhaqa. Ana malee dhiirri tokko amanamaan jiru. Lafa isheen dhaabbattee taasisaa turte. Ay, garaan na gubate. Kanaan na gubate. Maaliif garaa gubataa? Afaan Oromoon beekti? Kudi nama kudi. Mami kan jamu. Kita wakala anchi labiti na po anchi may napal. Wallahi anchi napal. Hindi sana may tayo. Labiti anchi silkal sa tom. Comment lang gubina ko na follow ko din challenge ko mana follow ko rabbi jada. Warri TV ke selen na daw. Guys, warri mana hawwi jirtan, warri mana hani jirtan, follow na gora, jiran jirtan, warri mana jirtan le follow na gora. Sare wana amba sauda na mana kinu girawan taif. Let's go. Wede challenge malibbe ko. Gara kuma furtami dibba tokko kudha guri jijjiira dibba shan namni dibba shan gora. Begitu sih. Wede dakiiqan tawa kallen bakka. አሁን ሞት ላይ ነሽ እኔ አንድ ጊዜ መልእክት ተላለፋለሁ ተው ተይ በቃ እንጂ ዊት እንጂ ጋይስ ወሬ ጎል እንደኔ ገለታ ከበኒለን ይሄ ሴትዮ ነገር አለ ወደ ቂጥ ለምን ትላለህ የኔ ውድ ጀዴ የኔ ቆንጆ ጀዴ ከዲ ጋር ነው አይሲ እኔ ምን አደርጋለሁ ተዛት ነው ኮበጂ ሰቆን ያባሪ ዊት አንድ ጊዜ ችግር አለ ከናፍ ሁንዲ የሰን ቻሌንጅ አለ ይሄ ቤት በማሜ አልብቱቱ ሲም አንድ ጊዜ ፎሎ አልደረጉ አንድ ጊዜ አልደረጉም ወይ አልደረጉም ሲም ጎተኔ ዲስታይን ላይ አና ጀደ ቪዲዮ ጀደ ቻሌንጅ ኪኖ ናቁ ተገሩ ገላተን ተቢና ፋሚሊ ያላ ታታም ጎራ ወያስ ሁንዲ ከሰን ዱፍተኒ ፕሮሞሽን ኦፍ ገላምሰን ዮ ፊናር ገነ አና ታርገታዋን ደፍ አልአኳን ወልአኳን ተራም ገሞቹ ብለስከቲዮ ገመደ kalai si erga majalah gama cunggu berasi kan nama jadi bukan jadi majira undi kesan mana kana follow goda video berarti dalam majirta TV kesan merah ayo orang mau di situ tuh sebenarnya ani mucari lah tuh ini lah si saya wah ini aja bakal gaya anu akasih nama tuh jadi nargis wah itu ya saya napa cuma tuh sama wah beratom buat fikir mati phone cuma curani ani lah sora lagi pada situ nih mah ani mulu online rantu resigale ani cancer rano nama madami kesa kaza ake quftu birawole quftu janan jannata wale quftu dana kazi chawale juneni nanje charu kuno yesi numan sinya nere nu kanafu nama onne rena shamar kena sifo don tain ati rakkon qabudisi shamar kena hundi kesan nama isin jaalatutti deema nama isin jalan deemina wani nu yennuuf kanafar nama onne namni si kunuunse si jaalatu si jiraachita katin jaalanne si jibba gidee biralle si marratta biraa laala afaan jaalalaatni waamamoo obsitu maalis juudhaa የኔ ቆንጆ የኔ ፍቅር ወጀሬን ከላቀመት ድብ ሌላ ፈለገው ነው ማለት ነው ani soran kunna waaxaan jiru biraan deeman jaw tarufi intara achirran kottu ati waa wali mariyan nu qabna naafati kottu soraa dhiisi wallahi garaachini lukku dhuguma jedhe wallahi ቆይ ማሜ ፊና ቆይ ጌመተ በቻራኒ ቢያንስ እኔ ተናራራ አትጃርተ ጉዲ የሚጠ በቻራ ኢትዮጵያ አንድ ተፈጠሩት ነበር ማሜ ቢልቢላ ካንቶ ኮንሲ ላላ ጅርት ያንኒ Mami of eeggadhu awwii fi aanniin si ilaalaa jiru. Abi warra koomenti. Juunee kiingii ture garuu maal gooture ana dhiisee nama kan biraa jala deemaa oole. Argitanii kan maal balleessesh. Oguma garuu inni ani koo jechuudha mala dhiisee ani gara kee beechuun bakka. Normally namni tasaasaan dogongora wan majiru dogongora wan majiru ifama godhus wan majiru ifama no gastiran jiru maasobdu cufee beera kuno akka ke ide waddeef ka hasu jiru ba nageenye hasaa ture ba kanaan cufe soora si wayya
danzanii dhugaa ani si jira rakkoota kan jirtu jechuun rakkoo qabu. Lubbu meena gorsi maal godhinaan jettish. Dhaggeeffadhu. Silaa dhiirri kee yoo qabdee irraa murtee yookaan mormattiiteef yookaan zayitii irra natte malee siin jean beekta siin taraddaan siin dhagaan jaalala jechuun ati jaalalaaf ixxanaafta malee waan biraatiif miti. Si galee jaalalama akkana si godhaa garuu inni gara biraa fudhatee taree miti ree siin kadhanne jechuun amma balleessa isaa beekeera balleessa koo beekeera sirba xiqqoo agasii si abaabbaluu qaba bakka. Ati amma buuphaa si galee dubartii jechuun buuphaa jechuun si abaabbaluu qaba. Kuni maa inni jedhee beekan tuffiidha jechuudha. Dhangalchu tuffiidha. Kanaafuu maal godhuu qabda seete dhaggeeffadhu. Caraa takka kenneef. Bakka caraa takka qofa kenneefi si amanee waan haasa'e si amanee dhiifama inni fiqir ammaan booda natti hin teebu bareedduti. Ijji tiyya si malee dubartii biraan laattu jedhee amma waada si galutti ittiin haasa'e. Oo akkasiin jedhe kalaas dhumatti dubbii yoo akkasii ta'e hin ta'u. Ati akkuma intala engadda duute san taata jechuudha. Intini hoggaatti. Amma miira jaalalaa irra dibbiin jedhe keessa hin galle hoggaa akkas ilaalaa jiru. Oo dibbiin keessa galte bakkasii dhumatti yookaan barakiinaa yookaan immoo fooqirraa gadi yookaan gamadii yookaan waan biraa kan nama ajjeesu waan biraa elektirikii qabu kanarraa madhaattu intalli bareedduu ati gana qaxalee tana bareedduu tan dhugaa ani hin fedhu akkas hin fedhu. Si galee. Amma dhiifama godhiif moo bilookii godhinaan jette walumaa galatti. Bilookiin godhin amma qoy takka carraa takka kenniifiti kanaan ala itti deebi'ee taanaan ida mandureen hin jirtu mandureen jedha axirii akkuma onnee kee keessaa baasiti axiriin waan jiraate axiriirra akkana gad darbi kana sabatti dubbi. Akka Axiriin nuti xiqqaata malee bowwaa keessan jettu. Allayyaa qilixxoo bakka keessa wal hin baanes haala qadaqa. Yoo taabbaatu dhiirri isa bichaadha. Garaa haadha takkaa jala dhiira 99 jiru. Wanti yaa. Ani kanas gorsa bareedduuti natti naarresaa. Ari gorsi kee maashaallah irra deebiina gorsi kan biraa wanta hafe lubbuu. Bakka kanuma siin jedha karaa dhala fuula ittiin kenni yaa qoftonni jedhe. Yoo ni dhiifama na gaafate immoo maal jedhaan? Yoo dhiifama si gaafate bakka jaalalaa dhufka. Jaalala dhugaa laa dhufka. Bakka dhiifama walii goonee maanis dhiifama si godheeran jedhaanii? Lammaata ittiin deebii waa akkasii ittiin deebii dubartii na dhagaa namni nan goddaama nan godda'in jedhii alaas. Si galee ana kana naanna caannacu jaalaluma keetiif malee jibbaa fi miti jedhii. Hin beeka akkati nan jaallattu. Hin beeka lubbuu. Utuu nan jaallattu ta'e akkasi nan gorsituu barate. Abbaan koo badaa bilee kan barreesse. Wayinee haanna inni wasi dhufe la naana jira. Hawlee laa barreesse. Eenyuun si jala naim juunee moo? Hawlee balleesseera wallaahi billahi hawlee. Si jala dhufeen si laalaa koyi. Naani kuuti. Wallahi kuulla. Hawlee. Annaani si jijji. Hawlee laa barreesse jiru. Ribbii godhaa. Nama 600 jira ribbii godhaa. Halbee kana laala ribbii godhaa. Hundi keessanuu ribbii na godhadhaa. Guyyaa boru. Maal jechaa jira? Halkan kan ani waan ta'e taanan waan takka ta'e taanan dhaggeeffadha. Laala hawlee kana suura kaasaa. Hawlee kana suura kaasaa. Jaarsa biyyeesseera dhugaa rabbii utuu kana argee dhugaa wajjin jira. Hawleen barreessisan hawleen jaalatanii hawleen irratti barreessi. Laal agartee naas faraarraa jira inni mini. Amma sadhiisi gorsa kee itti fufatu gorsa kee itti fufi. Dhaggeeffadhu inni mini naan jecha kalas. Hawleen barreessan hin godhinni dhiifama. Dhaggeeffadhu tuffiidha bar tuffiidha soorii haa. Obboleettii teeti soorii haana jechuu qaba malee jammar inni maal gochiisi jala dhufe osoo dhuguma na jaallatee ana jalan dhufu isati inni deemachuu bareera bakka walumaa galatti deemachuu bareera. Sin xaqqamu haa ta'u la
qilintoo akkanatti gad haawutaa laa haxiriirra maanu bariirra akkana gad haawutaa baasi as keessa huu baasi ani wasiin jedhu wallahi baasi as keessa hablee na barreessu jira sirriitti sii godha gaafamni yuna dhaggeeffadhu hawwi garaan na dadhabee wallahi nagaay ana nyaatu bareeduti ani maal si godhu garaan na baxbatan koo gaa miskinummaa kee kana garaan na nyaata bar wallahi ergi koy men bilookiin si godha siin jechaara no bilooki miti waan ta'e macacuruu wayiiti walli koomenti maa billaa sitti qarachaaru qoy sila wayne kun cuubee kun hablee arba naasaachuu hin xinnoo nagaadha kaase arba maariyaam hawaa akkasiin barreessinaa hin jaaladhu abbaan daaka dhugaan jaalatan bar dhugaa sila ta'eef agartee walirra dhufani dhugaa sila ta'eef nan galchuani soora baraan juuneen jaalladha bar lubbuu jin kadhaafa garaan na dide maal godha ishii maasi jechatan jira juun jira dheettatammoo dhiifamuu yoo walii goone walitti araaramne rakkoo qaba ilmi namaa tokko hin dogongoraa rakkoon qabu balleessaa maqaa dhiifaman godhaatu dhaggeeffadhu balleessaa kiyyaa soorii habiibtii lammata natti hin deebuu yene beqa eenyure wallaahi jabaatu damoo dhufee na dhungatee dhaggeeffadhu isa si dhungatee amma maddaqee keessa oduu dhiifama si gaaftii itti qadaadde taana ati namaa miti ol gashaa qoy ol nam fidaa qoy eenyu si dhungatee isuma wayne jaalala gisee kana intaati gubadhee ishii lubbumaan laawayyaa jaala qofaatti irraa si qabe haa maal jechuudhaan qotaa xarattu dhiisuu reemmoo ishee itti qadaaddeerta dhiifama guutee feertamas baqallaalu amma rukuteetti soo dhufe alatti deemee gadi ba'ee irri godhee rukutee hoggaa dhufes kanas jetteetu haqabattee raftaa jechuudha. Abbaan koo badee araadi carqii tanan tarsaasalaa carqii tanan bixanxanxanxanxan ni godheela waan isaan irratti waan isaa irra hidhee fi bokokee akka du'u barri itti cufee itti qollofee biraa ba'ee deema. Hayi maal ta'u jirtu? Ayo, ini tinggal dia wallahi. Afaanatti kufaltis. Sanuu viidiyoo natti baay'arra. Xiqqooma ishiin saalfattu ijessa kamiin viidiyoo natti baata qoy. Ofii keetti faftuu fakkistee kosar jedhu. Ko? Akka dubartii. Juune. Juune. Waamini mee yoo afaan Oromoon dhagaate yaanni. Sanuu si halaan dhowwaatu miti tuffii dabar. Tuffii. Dhowwaatu. Wallahi dhowwaatu. Tuffii isaa agartee. Qoy kostoor naqaan jedhaan jiru. Fuulduratti akkas jettaa fuulduratti akkas hin jedhan waan godhaaf. Tuffii. Tuffii. Sii qabu agartee mee? Nuyitu godhatee viidiyoo sitti beela. Juune natti naasoftu. Siin hin jenne rifeensa akkana godha siin hin jenne. Tuffii guddaa kan. Mina gabbaa hin jenne. Isitti mee akka namummaa akka obboleettiitti si gorseera. Lubbuu lippisiinaa jibe mee inni goggogde. Kottas. Bareeddi dhugaa rabbi. Wanti godhatee taa'ara. Yaa kan biraa jiran janaara babar. Deemi abboon giiftii barbaada. Biyya naana awwayini kan hormaata naasaa. Warri naana. Guys. Ayyee geemii haa taphannu yoo geemii. June geemii yoo dhuguma dhiifama naa godhetti ayyee geemii wal qaxxaasisnaa. Jechuun akkana. No qabadhu.
waanan barbaadinaa qaxxaamta waan itti barbaadisiin qaxxaama. Anko malee nama soododde. Waan sadii. Okay? Ayyee kuma sadii qixaate. Guys gadi qabaataam naa godha. Najjeefte amma bas. Naadhumatti. Yoo dhuguma juunee taraara minaan jettan namoosisaa ayyee. Bilbila keessa inni kan darbe kun eenyu saree kiyya buutu naa kennite. Bilbila keessa najjeessan lamaan hin najjeessan yaa rabbi yaalaan maas ilaala taaptaaf isaan gaas lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Qixaatiin kuma sadiini gadi qabaataaf godha. Asirratti waan akka kennina taaptaaf qofa godhaamu. Keessa namni 700 namni 800 kun deema akkasitti bira geessanii tara. Ora baalawu lamaan baay'isa. Aanaa qaalii. Ko wayye bilbila keessan gannaa qaba nama 800 jira bannaa taatu qalaalimi bilbila Mucaa wayii bu'aa jira anu jaalala bu'aan jira bo'u kamaan laga ishee taagura eenyu bu'aa jira tokko narraa qabamaan tokko kan bu'aa inni ta'u naanaaf bo'u aboo isin aboo habifti aboo taabiitti muudda wiiniin qabasan wiinii afuran qabasin hiduu jira bannaa taachuu bilbila keessan gannaa qaba hundi keessan amma najjeessan lamaan irsaamniitidha yaa rabbi alaan baas gadi qaba bilbila keessa gaas bilbila keessa barbaannu gaarii morma yalla bareeda yaa qo'i lillee amma naan kennin booda naa kenni taabiitti muudda koppiliingii miti taabnaa godha taabii bicha qo'i amaa miti lillee ispichaalenjii banta atiin haannii qaxxa'u anatu beeka Ande ani wakati si gorsa oleh mina qaxxaati maampo arbannaa lubbu gorsaa qixaatii dhagaa tokko obboleetti kiyyaatti na gorsaa wanta hin beektasaa si qaxxaa rakkoo hin jiru abbitti amma ababaa lama nu qopheessa wayni taaptaabidhaan kuma kan galte naadhumatti bas an kan na ajaa'ibe nama 1,500 na jala jira taaptaabii malee yoo guutanii hawa afur guys ilillee afur spichaalenjii guutaa spichaalenjii banaa ilillee afur kaasanii du'een jira maarree namni sadi yes namni lama bicha namni lama guys namni tokko namni biraa namni tokko bilbila keessan gadi qabaa namni tokko aboo namni tokko illee takka darbaa kanan gubinaati taa'u godhaa Koppiliin kan godha hardi kun dhiisi saree kiyya taabnaa godhe. Taabii godha waa'ee banamee jira bilbila keessa amma bakka lamaa kaatti. Sabboontu tiyya sii du'eera. Sabboontu bareedu tiyya malamaan baay'ee sii du'e. Gilaafii qabnaa. Gilaafii yoo qabaanne gilaafiidhaan malee hin dandeenyu. Bakka kanatti galaati. Wayini waan nagaa darbaniif as dheerifadhe. Aara gaayis lamaan baay'isa. Najjeefte bas. Hin galti. Yallee naa eega gilaafii kana keessatti doonaatiin lakkaa gilaafii kana keessa gilaafii qabna. Anchi namni akka waan dhaalataa bira nagde dhugaa rabbi doonaata keessan qabu. Ankoo baadee yaa rabbi noolaa sin hin jenne kan hunda sin bashannansiisaa ture kan hunda sin kofalchiisaa ture